Araaramni kee qofa yaa Rahmaan, silaa yoomarra keenya utuu akka namaa akkas taane jennee himanne, xiqquma dubbii yeroo dabreetiif taane akkama. Ijaan ilaaluuttis garaa na waadama, dubbachuutti amma safaan koo luugama. Adeef nu wal argaan hin oolu qiyaama, guyyaa fuula Rahmaanitti wal ga'u ilmi namaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. لك الحمد ربي يا مولاي يا رحماني، رحمنك بلاد سها قوقلني موتي هرف بري في الدنيا والدين كي قف موت مال الدين قبو نمني. الحمد لله سها قوقلني كنو وقاقيني فضل مكيتيني. الصلاة والسلام على نبي زيني وآله وصحبه وردفتو تساني وعلى التابعين mu'mintoota hundumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Mee batiin koo maaliif fayyakkamuu dhaqaa, yeroon gabbaafadhu qalamaaf waraqaa teessisuu na dhorke baraa dubbeen haqaa nu beekaa cal jennaan jaran nu tuttuqaa, kanaafuu hiyyuutti dirqamne haqiiqa kanaaf baay'eedhaa meeqaatamii meeqaa. Amborluu gamameen fuula Rabbii dhaqaa, namna irratti du'e Rabbiin bira dhaqa, gaafa sana garuu hin jiru karaan baqaa. Walgeenyee cal jennee maaf nu bada maqaan, seenaa xuraa'e boreenyu nurraa dhiqaa, innoo naman dhiisuu keessa nama quuqaa. Ahyaa dubbii haqiiqa amma yoom dhoyfamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Anoo waan an argeen qalamaan barreesse, aduwwiin maalillee yoon irratti odeesse, waan an ofii yaadin dubbiifa fakkeesse. Atoo yaabboleessa maalan si balleesse, kan dhayte aduwwii fuula dura teesse, waan hin taane jettee dubbii afaan keesse, anoo rakkoo argameen ummataa odeesse. Yoo qalbiin dhageesse dubbiin akkasuma ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Awwaa tokkon jedhu waa tokkon muufadhu, dhiibbaan ilma namaa sumaa naman godhu, rakkoon keenya tokko hawwantan dubbadhu, kaydii nama garii homaatti milladhu, abadan Rabbitti sani madhu, sinaafa qajeelchuu hanqaniin kadhadhu. An keessaan Rabbii kootti wantan itti madhu, qabaan kee jabaadha hanqaniin sodaadhu. Akka waa hundarraa si qofa sodaadhu, akkan karaa kee irratti millaa jabeeffadhu, akkan galaase biratti guduunfadhu, akkan na jaargadhu guyyatti qiyaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Bara namni jibbee argaa waliin oode, naannoodhaaf beekumsaaf firoomaa wal qoode, khayrii wal doynoomee sharrii waliif qoode, qawmii baay'ifatee ibliifni gammade, kijibni dhugoomee akkiin taa'ee gadde. Bareenni fokkisee fokkisaan bareede, moomin afaan dhabee sheeyxaanni baroode, bishaantu dheebotaa ibidda dhaamotaa, sobatu mi'aahee dhugaan nama goode. Yaa Rabbi ree keenya maaluma nuu qoodde, maaltu dhufa boodde, yaachiftuudha jamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Bara namni jibbee argaa waliin oode, naannoodhaaf beekumsaaf firoomaa wal qoode, khayrii wal doynoomee sharrii walii qoode, qawmii baay'ifatee ibliifni gammade, kijibni dhugoome haqqiin taa'ee gadde. Bareenni fokkisee fokkisaan bareede, moomin afaan dhabee sheeyxaanni baroode, bishaantu dheebotaa ibidda dhaamotaa, sobatu mi'aahee dhugaan nama goode. Yaa Rabbi ree keenya maaluma nu qoodde, maaltu dhufa boodde, yaachiftuudha jamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Ajab jiruu duniyaa homaa ajaa'ibaa, hundinuun fiffiigaa, hundinuun taabaa, gariin akkii dhaabaa, kaan akkii dadhabaa. Yoo qalbiidhaan laallee homa nama dhiba, waa lama bitatee gurgurata gabaan, lamaan sun jannataa yookaan ni azaaba. Meeshaan Rabbii jabeenya lachuu gabaa qaba, azaabnis tolaa miti taabbachuu qaba, waan Rabbiin dhowwe hunda hojjechuu qaba. Kunootuma jirraa yaa dheeraa gabaabaa, jiruu bal'ifachuu cunqursee wal dhiiba. Jireenya gabaabduu kana argaa wal dadhaba. Ajaba kaa yaa namni har'a geessee duyda duniyaa gobbaa, ammallee banaanuuf jira fuulaan toobaa. Utuun dhufin qaban toobadhaa har'umaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yoo gamana laalles magaalaan jannataa, gariin ni gurguraa, gariin ni bitataa. Yaa gamna akhiraanuma taabbataa, haqqii muumintootaati 80 jannata. Tolaa miti garuu har'uma jaarrata. Gatii isaas duniyaa irratti irra kaffalata. Kanaaf bakka islaamni iyyatti birmata. Kunoo wama qabu wal bira dhaabbata. Kaanis akka tahuu dadhabee gubata. Haala islaamni itti jiru hin argan hubata. Keessi dhukkubsataadha. Gubbaan maal beekamaa, ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Erga mirga dhabee waa tokko dubbachuuf anootiin danda'uu cal jedhee jiraachuu. Rabbiin bor waan naaf kennirraa na gaafachuun. Kanaafuu wanta mirga qabu dubbachuuf, seera ergamaa Rabbii keessa deebi'achuuf, boodarra qabeetanii basinee galchuuf. Qooda keenya tahee ah jedhaa jiraachuun, akka taanu dhabnee garaa nu gubachuun, ammattuu dadhabnee baafannee himachuu, garuu hojiin Rabbii hundinuu gammachuu. Rabbiin khayreedhumaaf maalillee hojjechuun, maaluu isaaf ta'uudha kan keenya gammachuun. Hiree islaama tahuu kanallee argachuun, wallaahi ni'maadha hayaata gammachuu, kanan yarraa borii jaarmiyaa biyya lachuu. Duniyaa taabanii akhiraa jaarrachuu, sochiin kamuu yeroo ta'u Rabbiif jechuu. Kadhaan ufa tolchuu humni kan saachimaa, ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa, ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa, ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Diiniin kee dhiibamuutu jaan agarru, utuu nuti waamee qaqaqqabnee sabarru, dadhabnee hiyyinee kana biran tarru, jaaratu nu danqee silaalleen jarjarru, kanaaf roorrifamnee dhabne gara gorru. Waan fedhellee taanu Rabbitta sabarru, hin beekamu duniyaa hamminuu irra turru. Rabbumaan nu kadhaa inni nu haa gargaaru. Rakkoo diinii keessaa akkuma sabarru, yoonni tabaataluu kenne waan qasaarru. Ilallaa ifa firru mootii ardiif samaatti ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Diiniin kee dhiibamuutu jaan agarru, utuu nuti waamee qaqaqqabnee sabarru, dadhabnee hiyyinee kana biran tarru, jaaratu nu danqee silaalleen jarjarru, kanaaf roorrifamnee dhabne gara gorru. Waan fedhellee taanu Rabbitta sabarru, hin beekamu duniyaa hamminuu irra turru. Rabbumaan nu kadhaa inni nu haa gargaaru. Rakkoo diinii keessaa akkuma sabarru, yoonni tabaatanuu kenne waan qasaarru. Faafirru ilallaahi gooftaa ardiif samaatti ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Caala ummata keenyaa tarra of wallaalee, jaahiliyyaa nurratti akkas walii galee, yoo islaamummaan bakka tokkorraa biqilee, islaaman jedhanuu maqaa baasuuf malee, mutaxarrifoota ummata fincile. Akkuma argaa jirtan fagoo dhiyootti jara karaa Rabbii irratti walii galee, dhahuutu mirgoofneef yookas jedhan malee, waan goonu dhabnullee beekuun gaariidhumaa, ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Ajabaa! Rakkinni keenya rabbumatti mul'atu, dubbiif jenne malee wamtuu san dhokatu, amri isaatiin malee maalillee ni taatu. Gooftaa waa hundarraa namatti dhiyaatu, galanni keeti yaa Rabbi abbaa murtii guutu, naa buufte ummata yaada naa dhaggeeffatu. Akka qalbeeffatu ergaa isaas fahamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Ruuhiin wal jaallatu wal biraan fagaatu, bakki yaadne waliin jiru eessumattu bahaa dhiya ta'us walitti dhiyaatu. Alhamdulillahi galanni kee guutu, naa kenne obboleewwan rakkoo gorrifatu, bakka hundanaa keessi akkana simatu, kan qaamaa qalbiidhaan na bira dhaabbatu, kan fageenya taa'ee dhibdee koo yaafatu. Yaa obbolaa Islaamaa fagoo dhihoo jirtu, nagaan koo si naga'u bakka jirtanuttu, Rabbiin koolu ofii si nakaayyatu. Du'aayiidhaan nan dagatin amma jirtu, akka hojiin kiyya ikhlaasaan naa taatu, yookaan faayidaan taatu ittiin khasaaramaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Assalaamu alaykum yaa jamaa ikhwaani, yaadataa jirtu laata ergaa koo duraani, waa'ee obbolummaa kan hin jedhe sanii, hin argamu malee hin jiru furmaanni, obbolummaa jennaan waan afaan qofaani dubbatame hafuu miti hojiidhaani, kunnuuf dhalannaani kan hin kajeelamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Hawwiin koo argachuudha ummata wal jaallatu, jara rabbumaaf jecha wal mararfatu, kan rakkoo hundarratti wal bira dhaabbatu, gaddaa gammachuusaa wajjiniin qooddatu, kan ofirra Rabbiif rasuula jaallatu, kan obboleewwan imaanaa maxxanfatu, jara qaamaa qalbii wal bira dhaabbatu, hundatu kabajaa namnilleen tuffatu, yaadattiin kun deddeebi'amuullee taatu, furmaata keenyatu kanaan maleen taatu, yoo wasin jabaatu maaluu laaftuudhumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Obbolummaa yeroo argamu dhugumaani lazzaan achi taftee yaa jamaa ikhwaani, nan ifatin tuqeen dabarfadhaafani, isin yaadachiisee taarika duraani, seenaa barreeffamee jiru kitaabaani. Gaaf tokkotu deeman nam sadii taani, amna fagoo deemu obbolaa imaani, utuun beekin aduwwii afaan bu'anii qabaman tumaman hidhaan hidhamanii, sadanuu ajjeesuu itti murteessani jennaan tokko keessaa waan si kadha'anii, erga silaan oollee nu fixuun keessanii hunda duraan ajjeesuun barbaadaani, ikaan jara lamaani naaf taasis boodumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Gaafatan maaliif barbaadde dura bu'uu, duuti keessan du'aa duras boodas ta'uu jennaan jedheen namtichi wantan dura du'uu barbaadeef kan jaraana boodaa ta'uu, umrii daqiiqaallee jarri naafa taa'u, kanaafan barbaade ofii dura du'uu, utuu akkasaati jarra feenni duudha. Akkas waliif ta'uun yoomuma nu argamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Dubbiin kun mooticha baay'ee ajaa'ibsiise, gaafii gaggaafatee waa xiqqoo tursiise, maal wamta akkana wal isin jaallachiise, wamti lubbuu waliif isin kennisiise, jireenya daqiiqaa waliif hawwisiise, jaalallammas gahuun isa dinqisiise, achiin deemaa jedheen ani isiniif dhiise, haqiiqaan jaalalaa qalbii isaallee jeese, achiin hunda jaraa nagaadhaan gadhiise. Hamree irraa laaffise milkeessaan rabbumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa kan na dhageessan yaa obbolaa muuminaa jaalalli haqiiqaa nu jidduu jiraannaan Rabbiin rahmata isaa nu gochuun shakkinaa namni lubbuu waliif gumaachuu argamnaan akkuma duraanuu dubbatame sanaa yaadaan wal hidhanii walitti dhihaannaan haala kamirrattuu wal bira dhaabbannaan harka wal qabannaa wallaahi hin furamnaa har'as ni kadhannaa Rabbiin araaramaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa namticha jomta obbolaa oomishachuu meeshaan kee akhlaaqaa haala bareeffachuu fikraa islaamummaa qalbii irraa ibsachuu si jaallachuun eeginatu fi jaallachuu kanaaf barbaachise akhlaaqa horachuun qawlii ergamaa rabbi hadiisa yaadachuu jedhan ergamuun koo an akhlaaqa tolchuu fan dhufe jedhanii addatti dubbachuun maali maanaan isaa akhlaaquma jechuun jennee wal gaafataa ifa walii galchuu Rabbiin nu gargaaree ifa nuuf galchuu namni akhlaaqa hin qabne beekeen bulun bulchuu kanaaf of to'achuun ita'ee dirqamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Laga yaa obboleettii tiyya yaa obboleessa yaa kan gurra gaarii qabdu na dhageessa yeroo hundumaa fana cisi fageessa akhlaaqa islaamaa irraa waa si mallateessa waa muhimmii taate walii si sirreessa yoo tolfanne malee banne yaa obboleessa har'a akhlaaqni islaamaa godaane nu keessa haala toluun dirqama yaa islaamaan nageessa. Yaa nafsii koo atoo biyya duniyaa keessa yeroon kee gabaabduudha wama xiqqoo teessa amma naaf jecha maaltu haala si balleessa hadiisa todeessa gaafadhu haalimaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Dubbiin kun nam tokko lama qofan dhibu haalli gaariin kan hundi qabaachuu qabu akhlaaqaan beekamaa namni imaana qabu mee jarrabaa laalaa nama haala qabu hundatu jaallata namaa waliin dhabu. Yoo baalameen diiguu dubbatuun kijibu namni amri islaamaa qoma feerraa qabu karaa ergamaa rabbii deemuun isan dhibu garuu hamma faallaadha waan nama ajabu ilaalchuun manni islaamaa walii qabu waliin dubbatullee afaan waliin qabu kana haalli nurraa jijjiiramuu qabu rabbii nu haa qabu maaf taane diigamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Meeqa namni kan gaarummaadhaan beekamu meeqa dabre kan khayreensaa dubbatamu kan rahmatummaadhaan seenaansaa himamu kan har'a mul'atu kan siichis argamu kan dhala ilma namaa kamiifuu gaarumu kan namaa fayawaanni itti fayyadamu meeqa laata kan hammeenyi isaa simamu inni dabarfate kan har'as argamu kan hammeenya isaarraa of eeggatu namu kan of gabbifachuuf dafqa namaa saamu akka waan fuula rabbii dhaquunsaa hoolamu utuma jaallaaluu nama qabrii deebu kaleessa wajjin oolee kana dadhabamu yaa obboleewwan koomee itti yaadaanamu yaa rabbanoo eessatti kan hin lakkaa'amu Rabbi yaa Rahiimu nu baasi salaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Filmaata kana lachanii nu dhiyaatu nama khayrii isaa taarikhni dubbatu moo isa meenya isaa namni hundi himatu kana keessaa isa kammee innatti taatu teenyeen eegnu guyyaa miizanni dhiyaatu qablantu haasibuudha kan ragaa nu taatu nama gaarii ta'uun namatti hin jabaatu. Jechaanis gochaanis tokkollee ulfaatu, meelaala hammaachuu akka inni hammaatu, namni nama akkasaa zallamee jiraatu of beeyti nafsiinsaa tasa nagaan taatu. Rabbiin haqa ofiin dhiisa namticha toobatu, namni nama miidhuu nafu xiqqoos taatu. Kanaafuu kataatu of gaafadhu namaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafti diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Ummata amantii hin qabne irraa ilaalle, akhlaaqa fokkisaa jarumarraa dhaalle, maaliinu tokkuma addaa wal wallaalle. Natti fakkaatan eenyammoo jara caalle, haala Islaamaa gaarii eessumatti awwaalle. Dur akka gaarummaan beekamnu wallaalle, ummata gaarii turre yoo taariika laalle, maqaa qofa dhaalle. Yaa seenaa Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Akhlaaquma kiyyaa kan hin himaa jiru malee bakka biraa dubbachuutti hin jiru. Hundinuu of beeynaa haala ammatti jirru, yaa ummata keenyaa jiru nuti jirru. Akhlaaqaan nu badeemee of jijjiirru, hubadhaa addunyaa kanarra keessa jirru. Ilmi jira malee fahmiin nur kan jiru, akkuma duraanuu dubbatamee jiru. Yaa ummata keenyaa mee of jijjiirru, mee of barbaannu jiraannu hin jirru. Hojiitti jijjiiruun nurratti dirqamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Kunilleen argamne yaa ummata keenya, duudaadhaan qotamne kunoo lafti keenya, kakawwisee roobuu eeggachuuf tetteenya. Kana jechuun maanaa yoo himne fakkeenya, ofitti naman butu bade haalli keenya. Kasabanneen qabnu duwwaadha harki keenya, beekumsas hin qabnu ona sammuun keenya, akkuma duraan jenne karaa nuu fageenya. Maali bu'aan keenya duwwaan duwwaadhumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Gumiin hojii Islaamaa nama hunda eeggata, dhuunfaanis gamtaanis nizaama tolfata. Khayrii wal dorgomnaan yaa jamaa ummataa, akka rakkatametti nafuun bal'ata. Namni khayriif deemu duris yoom baay'ata, ni xiqqaata malee fageenya mul'ata. Rabbiin seenaa dursana deebisuuf fakkaata. Shabaabni akka tokko masjidatti kaata, athara Islaamummaas gareerraa mul'ata. Taafisni Quraanaa guyyumaan baay'ata, daa'imni Quraanicha karraraa guddata. Gaaf tokko Quraanni hojiifiin argata, yaa kan ol biqiltuu ilmaan Islaamota. Amriin diini Islaamaa borsuma eeggata. Qawrii Rabbii kana karraraa hubata, maaltu beeka sumaan bor furmaata argata. Alhamdulillahi yaa gooftaa rahmataa, waan dhageenye ijaan nu agarsiiftaa laata. Siif maaltu jabaata, kamuu laaftuu dhumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Woomtan kana jedhuuf yaa jamaa ummataa, rakkina nu qabnu hunduma dubbata. Dhugaadha jallinni zaahira mul'ata, haa ta'u malee khayriin jiru maaf dhokata. Gabaan ilmi Islaamaa dhowwamaa bal'ata, fahamuu dhabuudhaan dhabullee furmaata. Ulamaan mahallii jaahilaa qubata, hamma Rabbiin isaaf kenne facaafata. Yaa Rabba akkas jedhaa itti baanaa laata, dukkana booda ifti waan dhufu fakkaata. Abshiraa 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 ummata, yoo nu jajjabaata kajeelleen argamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Kanaafuu taablee diinii qaddamachuu, namu hamma humna isaa ol bira dhaabbachuun, Rabbiin nuuf laaffisu har'a dhaabbachuu, dura zambii keenya Rabbitti toobachuu. Nabiyyee walaa tansa nasiibaka jechuun qalbiidhaan fakkarree itti fayyadachuu. Kanaaf bakka rakkoo tuttuynee dubbachuun eessatti akka kufne dhageenye hubachuu. Dhukkuba agarree dawaa wal gaafachuu namuu amma danda'u bachaasee murachuun Rabbiin nuuf haa tolchu qajeelchaan isumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Egaa yaa obbolaa koo yaa jamaa ikhwaani of to'achuu qabnaa qalbii fikraatiin dirree faayidaati islaamaaf addunyaani dirree khasaaraati yoo of wallaalanii. Hubanneetti na fayyadamnu waa shanii yeroo aafiyaadha tuun dhufin dhukkubni humnaaf dargaggummaadha tuun dhufin dullumni umrii jiruu keetii tuuduutin dhufini namatti hin fayyadamuu nu haa taasisu inni gooftichi guddaani aliiman hakiimaan ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Haqqii arguun dhabuu namni Rabbiin ibseef kan inni ganama azalii dabarse qalbii ofii irratti imaanaan magarse amri Rabbii guutuuf nafsiyyaa cunqurse shayxaana insiif jinni imaanaan buruyse fisnaata mudate sabriidhaan dabarse namni Rabbiin ibseef waan ta'u jaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Na dhagahaa jamaa yaa ummata islaama karaa haqqii irratti eenyu nuunfata namaa duris akkasuma yaadadhaa yaa namaa har'a qofaa miti haalli kun durumaa sini yaadachiisaa gaggabaabseetuma dura qawlii rasuulaan raawwaasee dhaamaa jedhan zabana booda diiniin islaamaa. Akka nama harkatti baatu ibidda diimaa utuma gubatu sabriin baatee deema yoo obsa dhabee gadhiise jalaa dhamaa akkas nuun jedhanii nabiyyiin dhuguma obsa nuuf haa kennu Khaaliqni ardiif samaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Seenaa dabree keessaan kan hin dhagahee namni hamreen diinii kan yaachisu tahee utuun fatanamin namni najaa bahee hin jiru abadan yoollee xiqqoo ta'e seenaa sahaabotaa yoo dhageenye ta'e caalaan harka kuffaaraatti hin bahee jira kan zayitiidhaan affeelame duhee gariin keenya har'aa yoon ilaalu taa'ee diiniin toluma kana dabree har'a ga'e lakkisaa akkanaa miti waan baay'eetu ta'e. Rakkoodhaan as ga'e har'as akkasuma ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Dargaggoo sahaabaa Khubeeb kan jedhamu sahaabotaa wajjin utuu ergamee deemu harkaa mushrikootaatti gaafa booji'amu kuffaara Qureeshiitti horiin gurguramu hidhamee haduwwii isaatti dhiyeeffamu akka inni gumaa baajaal kaffalamu itti murteeffamee ciramee ajjeefamu mushrikoonni Makkaa walitti qabamuun xinnaa guddaan jaraa tokko nafni namu akka inni dafeen duune akka inni azabamu harkaa miilli isaa utuurraa ciramu jidduudhaan dhaabanii mee waa gaafatamu maal gaafachuuf deemu dhagahaanan himaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Cicciraa dhaqanii dhaaban jidduudhaanii waa ergamaa Rabbii isa gaafatanii utuu bakka kee kana Muhammad dhufnaanii ati nagaan baatee hin azabamnaani hundarra gaafiin kun isa aarsinaani jedheen ahliin koo hundi haa ta'u fiidaa isaani hattaa qoraattiin utukuun fedhuani aaran mushrikoonni akkas jennaani ajjeesaa jedhani turuun ta'umattumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Dhagayyaa obboleessaa wamtan sitti dhaamu. Wayita amriin diinii sitti dhaga'amu, yeroo mazaahira sirratti argamu, siif hin teessu aduwwiin kun wama beekamu. Saamamuun, hidhamuun, biyyaa ari'amuun, itti azabamuun, itti ajjeefamuun waan durumaan dhufee waan har'a argamu miti. Yaabbolaa koomee yaadadhaa garuu Rabbiin kadhaa sabriin nuuf arjoomu. Wamti seenaan himu duri saadaadhumaa ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan. Hin jenne malee immoo kan Rabbii ajaalu, gooftaa yaada namaa keessaa duuba laalu, qalbiin nu dhibamtee inni nu haa yaalu. Fedhiin keenya amriin isaa biyya dhaaluudha. Rabbiin keenyan beekaa fattanee nu laalu dhaaf malee abadan cal jedhee nu laalu. Dhibdeen keenya guddaan waan taane wallaalu, waan taane barraa waan taanu wallaalu. Kan Rabbii haa caalu, haa kadhannu jamaa, ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diin Islaamaa, ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diin Islaamaa, ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan.